الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kabajamtoota obboleen Islaamaa, hawaasa Islaamaa kan guutuu addunyaa irra jirtan, arraan tana insha Allah dhaamsa daqiiqaa muraasa, dhaamsa dargaggeessa keenyaaf dabarsinu insha Allah qopheeffannee dhufnee jirra. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، baatiin Ramadaanaa baatii Qur'aanni keessa buufamee jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa keessatti nuuf dubbata. Yeroon amma keessa jiru guyyaa baatii Ramadaanaa kana keessa guyyaa sadaffaa irratti argamnaa jechuu insha Allah. Baatii Ramadaanaa keessa dargaggeessi maal ta'uu qabaa waan jedhu dhaamsa gabaabaa dargaggeessaaf dabarsuudhaaf barbaadeeti insha Allah. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhaamsa warra dhaggeeffates, ana ka dubbatus warra itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu jecha. Dargaggeessi keenya baatii Ramadaanaa keessa maal ta'uu qaba? Tokkoffaa irratti insha Allah akkuma dargaggeessi sahabaa tahaa turee ta'uu qaba. Jalqaba dhaabbata baatii Ramadaanaa keessa salaata salaatuudhaan, salaata taraawii haa ta'u, salaata sunnaa adda addaa haa ta'u, li'annahu baatii Ramadaanaa keessa salaanni sunnaadha fardii yeroo biraa keessatti qixxaawaa jedhe ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Sunnaan takka taate salaattu salaata fardii gizee biraatti hojii waa wali qixxaa'u hedduu oomishachuu danda'uu qabdaa jechuu insha Allah. Hojiin silaa baatii Ramadaanaa keessa hojjechuu qabnu hojii akkami? Quraana qara'uu qabna. Quraana kana waan ajaa'iba namatti ta'u keessaa warri salafuun saalih, ummanni gaggaariin nu dura dabran, dargaggeessi nu dura dabre, manguddoon, ulamaa'iin, hayyoonni Islaamaa kan nu dura dabran, soomana kana akkaataan isaan itti dabarsaa turan, warra Quraana kana baatii Ramadaanaa kana keessa guyyaa taraa takka buusuu jira. Akkana jechuun baatii takkatti taraa 30 irra buusu. Imaamota jajjaboo, Imaamu Shaafii, imaamota adda addaa hogguu laaltu, warra baatitti taraa 60 Quraana buusuu jira jedhan. Naafi ati hoo maal godhuuf deemna insha Allah? Baatii kana keessatti, baatii Ramadaanaa kana keessatti taraa meeqa buusuu deemta Quraana? Fakkeenyaaf guyyatti yoo juuzee tokko qaraate, baatitti taraa takka buustee jechuudha. Juuzee 30 waan ta'eef guyyaa 30 taraa takka. Yoo guyyatti juuzee lama qaraate, guyyaa 15tti buusta. Yoo guyyaa juuzee sadii qaraate, guyyaa meeqatti buusta? Guyyaa 10tti juuzee 30 buustaa jechuudha insha Allah. Mee maal godhu jira dargaggeessi keenya? Dhaamsi jabaan irra isinii dabarsu keessattuu Qur'aana irratti. Maaliif jennaan, bizikirillaahi ta'ala iimaanni yaziidul iimaanu bixxaa'a. Qaalii Rabbii godhuudhaan iimaanni kee ida'amaa deema. Qur'aana hoggaa qaraatte iimaanni kee ni ida'ama. Salaata hoggaa salaatte Qur'aanni kee ni ida'ama. Hoggaa bakka zikriidhaa, bakka Rabbiin itti yaadamu teesse, iimaanni kee ni ida'amaa jechuudha insha Allah. Kanaaf dargaggeessa keenya kabajamoo, Qur'aana Rabbii qara'uudhaan iimaana keenya haa ida'annu. Salaata taraawiyaa dhaabbachuudhaan iimaana keenya haa ida'annu. Yeroo imaamni ol ka'ee Allahu akbar je'ee salaata taraawiyaa kana dhaabbattu, dadhabbii hedduu si dhagayama. Lubbuun ta'e feetu qonqoo yoo qaccalloo nyaattellee, waa xiqqoo nyaattullee, dadhabbii hedduu si dhagahama. Garuu hoggaa salaata irraa baate, sii fi namni salaata dhaabbatee salaata salaate san wal qixaa miti gonkumaa. Yeroo salaata dhaabbattunis ni dadhabda, hoggaa salaata fixatte garuu gammachuu namni akka keetii qabu hin jiru. Mee ilaali. Soomana fakkeenyaaf guyyaa guutuu gisee soomanaa oolte, dadhabbii si dhagahama. Dheebuu si dhagahama. Garuu namni Islaama hin ta'in tokkoo fi ati sa'a afuraa san gammachuu wal qixanii qabdanii? Laa. Gammachuun keessan gammachuu addaati. Gammachuun nama soomana soomane gammachuu addaatu itti dhagahama jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala baatii Ramadaanaa kana akkuma warra isinin duraa irratti dirqama goonee busnetti, isin irrattis dirqama goonee jirraa jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wanni Rabbiin dirqama nurra godhe soomanuu qofa osoo hin taane, soomana soomannee dadhabbii fi dheebuu qofa osoo hin taane, wanni Rabbi subhaanahu wa ta'ala nurraa fadhu baatii kana keessa imaana keenya akkaataa itti hidhannu Quraana qara'uudhaan, salaata salaatuudhaan, zikrii adda addaa godhuudhaan, teessuma hattaa teessuma teenya manzuumaa adda addaa dhaggeeffachuun osoo hin taane, Quraana Rabbii qara'uudhaan, dowrii teessee Quraana qara'uudhaan, salaata sunnaa adda addaa heddummeessuudhaan, zikrii Rabbii heddummeessuudhaan, nama waan Rabbii sitti haasa'u bira taa'uudhaan baatii Ramadaanaa kana dabarsuu qabna. Dargaggeessa keenya, wanni sii dhaamu insha Allah feffeetee jala deemuudhaan baatii Ramadaanaa akkan dabarsine. Soomana kana keessa waan silaa qalbiin ta'e feetu osoo hin taane, waan Rabbiin fedhu qofa irratti xiyyeeffachuudhaan baatii Ramadaanaa haa dabarsinu. Dhaamsaa arraaf gabaabaa insha Allah saa kanatti isinii qabu. Wulii insha Allah guyyuu daqiiqaa 5 5 dhaamsa bareedaa qabannee dhufna insha Allah. Wanni arra irratti xiyyeeffannee dargaggeessaaf baatii Ramadaanaa kana keessa Quraana qara'u, salaata salaatu, zikrii, bakka namaa waan Rabbi haasa'u bira haa teenyu insha Allah. Yoo dandeenye nama ustaazotaa biratti dhihaannee. Warra Quraana qara'u keessa haa teenyu yoo Quraana hin beekne. Baatii Ramadaana kana keessa fakkeenyaaf safaa tokko yoo qaraate guyyaa 10tti juuza tokko ni buusta. Yoo nama hin beekne taate immoo aliif irraa kaanee maaliif hin eegalle insha Allah. Dhaamsi jabaan irra isinii dabarsu kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra waan dhageetti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Warri online irra jirtan insha Allah ta'ala warri YouTube faamii Muktaar Taqa'u Rabbunallaa Tuubii warri daawwattanis insha Allah dhaamsa kana ifi dhaggeeffattanii hin dhiisina facaasaa insha Allah. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra baatii kanarraa fayyadame Rabbi nu haa taasisu. Warra soomana kanaas soomane amata dhufullee wal arku Rabbi nu haa taasisu. Boru insha Allah dhaamsa jabaadhaa walitti deebinaa. وآخر دعوتنا الحمد لله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقعودنا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوتنا الحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.